Dhageessattan hime isinii Oromoo keessan baay'ee nama dhiba, dhugaa rabbi. Obboleeyyoon koo immoo akkana dhuman garaan na gubate. Karaa waanuma jennu dhabne, waanuma dubbannu dhabne, cal'ifnee martuu jireenya dhuunfaa ofiitiitti deebi'ee jireenya dhuunfaa ofii hojjeta. Garuu yoo obboleessi kee naga qabaate, yoo ammoo hiriyyaan kee naga qabaate, yoo ollaan nagahaan bule, ollaan nagahaan bule jedhanii, nu kenna kun baay'ee na dhibe. Torbee tokko wuuy jettan, dachiibsamii walii dhiibbiftan. Torbee iyyuu geettan, yoo feetan guyyaa 3. Mee hiriira baatan kana ijoolleellee ficcisiisina, kichuu lafaan ficcisiisina. Bakka maraa kaatanii miti. Kaatanii mi akka nama qabsoo kana bakkaan ga'u kaatanii miti, duubatti hin deebinaa. Haga Oromoo furmaata argatutti, haga ka du'e furmaata argatutti. Namichi isin sobaara uummataa. Ka galee qaraa gale, kan galle ammoo yoomillee hin galu. Yoomillee odoo fiddee akka bishaanii kanatti illee itti gannatte yoomillee hin galu. Jara na abbichuun isin sobaara. Abbichuun ka Oromoo dalaguu miti. Abadan abadan Oromoo dalaga isinitti fakkaatina. Abadan ganaa takka takka isin fixuuf deema. Wallaggaani wanti awwala fixaa jiruuf, Wallaggaa wanti fixaa jiruuf, Wallaggaani warra gadi hin jenneef. Wallaggaa xumuree jennaan namichi eenyu nu dhiisuu hedu. Takka takka isinillee warra dhaabbachuu heddan kan ganaa lukoftee ufii jalatti isin dachaasee isin dhiitu heda. Uummata kana mataa bachaa mure seetanii mi ganaa isin mataa luka garagara isin kaa'u heda. Abbichuu isin haa bulchuu feetanii mi? Abbichuu isin haa bulchuu feetanii mi Oromoo? Tayyib nama ajjeesu kana haa dhiisu. Ka hidhu haa dhiisu. Garaan nu gubate. Isin warra garaa jabaatuu taatan. Isin warra sabni keessan garaa isin hin nyaanne taatan. Nu immoo garaan nu gubate. Ani wallaahi abadan rakkoo saba kootii arga hin danda'u. Yoo akkanarra sabni kee rakkoo irra ga'u laaluu hin danda'u. Gara jabeenya hin qabu. Garuu maaliif furmaata? Yaa Rabbi, mee ati saba kiyya kanaaf furmaata godhi. Wallaahi viidiyoolee waanuma jedhee hojjedhu dhabe. Homaa hojjedhee furmaanni hin jiru, maal godha? Yeroo hunda yoo galteen galte bicha ol baatanii hay hay jettan. Maa Oromoo? Maa diina ofirraa hin kaafne? Yoo namicha kana ofirraa kaafne malee nu abadan garaan keenya qamadaa hin fayyu. Yoo abbichuu nurraa ka'e malee abadan garaan keenya kafayyu hin ka gubate kuni. Ka madaa'e kun hin fayyu. Akka odoo mataan si jiru. Yoo mataa irraa mataa si waraanan akkamiin jiraataati? Oduu gaafa caaluun duurraa callisuu baattani. Oduu gaafa Abdii Jabbaariin ajjeesan callisuu baattani. Oromoo. Oromoo, yoo abbichuu isinirraa ka'e malee abadan hafuurri hin jiru. Namichi isiin soba jarana. Oromoo jettanii miti. Kalaas haa jiraatu, aangoorraa haa ka'u bas. Namni yoo saba ofiitii akka hin duune hin goone. Saba ofii yoo rakkate biyya namaatti itti rakkoo geessan ta'an. Waan akka isiniin galle ammallee. Abbichuu yeroo waa balleessu jedhu yeroo hundaa namichi kun wanta wayii wanta isiniin tasgabbeessuu fida. Ammallee ijoollee suudii galchaa hojii kana hojjete. Mee taarika isaa ilaalaa. Warri isa deeggaru kun akka isan jibbineef yeroo hunda waan addaa wayii fida. Akkana mootummaa waa akkasii dalagaara, waa akkasii dalagaaraa jennu. Kun ammoo nu abadan warra dhugaan amane, warra akka namichi kun dharaan. Dharaan ummata bulchaaru amane abadan hin beekani akka inni waan kanaa fide. Kun dura nuuf gale. Hangaafa Hacaaluu ajjeesan irraa abadan namicha kana hin amanne. Abadan namichi kun Oromoo bulcha jedhee abadan namni Hacaaluu nyaate, namni dhiiga Hacaaluu nyaatee ka'ee lafa balleesse isinii ta'a jettanii, nuu ta'a jettanii abadan hin yaadinaa. Abadan. Yaa ummata, yoom balballi isinirraa akka banamtu, yoom akka dhugaa argitan hin beeku ani. Jaran Abbichuu haa du'uu jedhaan turan. Ani hanguma kana gad haa dhiisu baqa. Amaara fixaaraa mee akkuma isin jettan sanuu Amaara fixaaraa haa jennu. Oromoo Amaara fixaara haa jennu. Ayyee, Abbichuun Amaara illee uummata irraa dhoorgee hin danda'u miti. Abbichuun Oromoo jettan akkuma isin jettan kana. Hanguma kana haa kennu bakka. Eega biyya tasgabbeessuu hin dandeenye. Eega ka hidhamellee kalaas kaan hidhaa kaan ka ajjeesu taate, eega kalaas kana hin dandeenye, hangumarraa haa bu'u. Yaa warra Abbichuu deeggartan. Yaa warra Abbichuun rakkoo hin qabu jettan, ishi tayyib, mootummaan biyya bulchu tokko biyya hoogganuu danda'a bar. Dhoorguu danda'a bar. Warra wal ajjeesu kana dhoorguu danda'a bar. Ka hidhamu hidhaa irraa dhoorguu danda'a bar. Ka rakkate haga tokko Rabbii gadi gargaaruu danda'a bar. Rakkoo keessaa uummata haga tokko mootummaan baasuu danda'a. Mee mootummaa biyya namaa laala. Mootummaan keenya bakka eega rakkoo hin qabaanne, eega harka uummata ajjeesu kana, uummata wal ajjeesu kana keessa harka hin qabaanne dhoorguu hin danda'u. Ka rakkoo qabu immoo mana hidhaatti galchuu hin danda'u. Kuni dubbii sobaati. Yaa uummataa, mee achi siqaa madaalaa laalaa. Mootummaa harka keessaa qaba dhibbaan dhibbatti. Uummata dhumatu kana keessaa dhibbaan dhibbatti harka qaba. Ittuun kakadhaa harka qaba. Mootummaan oduu badii hin qabne ta'e warra wal ajjeesu kana jechaadha. Warra wal fixu kana jechaadha. Kanas ka rakkoo qabu hinidha. Gandaan wal qooduu dhiisi. Amma yeroo gandaan wal qoodanii miti. Yeroo ati ebaluu deeggartaa miti. Yeroon yeroo waliin ka'anii tokko ta'anii uummata kana rakkoo keessaa akka bahu, uummata kana irraa ajjeechaan akka hafu, wantumaan ilma namaa lubbuun ta'e biyya san keessa kabachiisuu qabu malee walaa akkasii walaa maxarashii yoo kanaa miti amma dubbiin. Dubbiin biyya Itoophiyaa jedhamu san keessatti ajjeechaan ani gara maree nama ajjeesuu, rakkoo takka malee nama ajjeesuu kun abadan nurraa hafuu qaba. Isin amma kana malee ka uummanni waliigalee kanarratti ka'uu qaba malee ati ebaluu deeggartaa, ebaliyoon kee akkasii, ebaliyoon kee deeggaraa ebaluuti, ebaluu kanaa miti amma dubbiin, kanaa miti. Oromoo amma Oromoo kana dhiisii, amma ofirraa kana ofirraa lafa kaayamu, gandummaa wal qooduu ofirraa lafa kaayamu. Kati irratti ka'uu qabdu, kati irratti xiyyeeffachuu qabdu, duuti nurraa dhaabachuu qaba. Oromoon mirga ofii ani mirgi isaa eeggamuu qaba. Saba kamuu haa ta'u, biyya san keessa bakka mirgi eeggamuu qaba. Lubbuun akka malee hin bahuun hafuu qaba. Namichi kun dhibbaan dhibba ka'uu qaba. Kana kaamas itti walii galtanii eega hiriira baatanii. Eega fakkeenya miidiyaa kan irratti illee bakka maraa kana ta'e jecha taphni keessan kala torbeen taphatina, alwaxuulii taphadha. Isinii galaa miti, tapha tokko fiixaan bahuu fi galmaan gahuu fi alaxuulii itti fufuu qabdan. Ammuma ashaangulliitii booyaa, ammuma muuziqaa booyaa, ammuma faaruu booyaa kanaa miti amma. Faaruu kana jammartanii miti, bakkaan gaha. Kana kan isiniin jedhu, bakkaan gaha. Cinatti hin dhiisinaa. Bara amma isin dammasitanii dhiisaartanii. Uummata qajeelchitanii jala hafaartan. Ka biyya ambaa jirtan anaan qabii ruuza namaa nyaataa, akka gaarii bishaan gaarii dhiqataa, achii kalaas gabbaatee iyyite, torbee tokko hafte. Yaa yaakti, iyyitee miti. Kalaas itti fufi. Haga fiixaan gahettutti yuutuubii kana maa banatte? Bakkaan gahuuf, faayidaa itti argachuuf. Uummanni keenyallee eega gadi baate kalaasanii waan gabbaateef kana rakkoo uummata keenyaa kana himtee, addunyaanis beettee nu beekanii, uummanni keenya rakkoo keenya keessaa bahuu qaba. Gabbaatanii uf duubatti hin deebi'ina. Falmachuu qabdan. Akka warri biyyaallee falmatu. Akka ani kichuun gabbaa'e kun illee karaa irratti hin hamne. Akka karaa irratti hin hambifne. Falmachuu qabna. Waa baay'eetu jira jiran, asirratti illee ol baatanii waan hin taane illee hin haasa'ina. Uummata hin nyaachisina. Waa hiccitii hedduutu jira jecha ka uf duuba ol kaayataa kaan haasoftan. Waa hundallee miidiyaa irratti haasa'ina. Waa baay'ee balleessitan yoo akkasii haasoftan. Waa baay'ee galaafattan, lubbuu nama hedduu galaafattan. Haga dandeessaniin wanta dhumma iccitii dhofamuu qabu dhossaa, wanta dubbatamuu qabu dubbataa. Haa ummata keenya sagalee taanu. Haa ummata keenya akkanuma itti fufnu. Nu amma fakkeenyaaf nu gaafa akkanatti itti fufne faayidaa guddaa qaba. Uummanni kun maaliif laata yeroo hunda akkana iyyaa? Maaliif suuraa ani uummata kanaa maxxansee iyyaa? Jechi jedhutu kan inshaallah miidiyaa kanarratti nu dubbatamee furmaata argachuu dandeenya. Hin beekamu, Rabbiin gara furmaata namaa fiduun Allahu aalam. Kanaafuu itti fufuu qabna. Akkasuma tokkoffaa du'aayii Rabbii, lammaffaa ofitti amantummaan khalaas kaatanii miti duubatti hin dandeenya. An amaanaa Rabbii isinitti dhaamadhu kana. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Sagalee wayiitti isinii banaa, duras itti isinii banee jira. Itti fufuu qabda walumaa galatti kana. Osoo uummanni keenya roorroo diinaan rakkatu, tokkummaa uumaa jedhee isinitti waakkatu, marii marii jettanii teessanii wal qocortu. Wal dhabdee nama dhuunfaa siyaasatti jijjiirtu, karaa social media walirratti ololtu. Kanatu qabsoodhaare? Waan garaa nama nyaatu, waan garaa nama nyaatu, waan garaa nama nyaatu.